الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، درسين إن شاء الله إيجالتنا علمي إيجونا علمي انتو إخواني waan rabbiin guddaan hujiin rabbii irra jaalaturraa ta irra guddu'oo ta irra jabdu'uu ilmii baratu, ilmii rabbii guddaa nama beeksiftu, fa rabbi nama barsiiftu, ilmiin heddu'u ilmii rabbi nama barsiiftu baratu wanni irra jaalatamtu'u. Ilmiin tun ajrii guddoo qabdi. رسول ربي عليه الصلاة والسلام maal jedhan? Namni ilmii baratuu eegale, nama ilmii baratuu eegale, rabbiin guddaan karaa jannataa isaa banee jannata isa geessa jedhe. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. حديث براكة رسول ربي عليه الصلاة والسلام maal jedhe? من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين jedhe. Nama tokko rabbiin yoo khayrii isaan fedhe amantii sana barsiisa jedhe. Rabbiin yoo gaarii sii kennuu fedhe amantii islaamaa si barsiisa jedhe. Nama amantii islaamaa barata'aa jiru beeki, namni sun rabbi biraa khayrii qaba. Rabbi biraa namni sun khayrii qaba. Osoo rabbi bira khayriin jiraachuu fi baatte, wanni gaarii rabbi biraa qabaatuu baate, sila ilmi rabbii sana barachuu hin dandayu. Rabbiin isaa hayyame majlisa ilmi'ii taa'e, kitaaba beeksisee qaqqabatee, kitaaba addaan banatee, ana beekaa, ana dandayaa, ani isin hajamu osoo hin jedhin ilmii baratiinsatti yoo eegale, rabbiin nama kana khayrii isaan barbaada jechuudha. Addunyaan tun ilmi makanaaf, nama ilmii barsiisuuf, nama ilmii baratuuf, ibaadaa rabbiitiif, waan ibaadaa rabbii sana irratti qarqaaraa malee hagni kun hunduu abaaramtuudha. Rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam ilmitti jabaatu, ilmii baratu, ilmitti hojjetu, ilmii barsiisu, rabbiif jedhanii hojjetu. Yeroo baratan rabbumaaf baratu, yeroo barsiisan rabbumaaf barsiisu, waahilli biraa keessa hin jirre rabbumaaf barsiisu. Ilmiin ikwaanii ilmiin hedduu. Amma zamana keenya kanatti rabbiin ilmii laaffisee qilleensarra kaa'e, fidee qilleensarra. Sheeka silaa namni waggaa hagam imalatti deeme, qaryaa kaa'e, itti beela'e, biratti rakkatu, rabbiin sagalee isaa fideetuma qilleensarra sii kaa'e. Eessa jirtiin beeytu, harka hiixattu qilleensarra akka midhaan muka jannataa ka baananii intarneet click gooteetuma asitta si bira jedhe, si bira taa'ee haasa'u. Tun hikmaa rabbiiti. Sagaleen nama sii jirree tokko qilleensarra si bira teettu, tuqqeetuma sii banamtu, seenima haasa'u, ittuma deeffattu, dadhabe siin hin jedhu, sigayee siin hin jedhu, sirabaa siin jedhu. Tun nicmaa rabbiiti. Ammoo nicmaa rabbii kanarraa gaafatamni jiraatu jedha rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wallahi yoo nicmaa kana rabbiin akkana nuu kenne irraa fayyadachuu baanne, kasaara gurguddoo, kasaara gurguddoo. Amma rakkoon jirtu lakkuma ilmii argatuun laaftu, ilmii baratuunis laaftu. Ilmi if jedhanii rakkatuun, ilmii jala deemuun, if jedhanii beelayuun laaftee dhabamte isiinis. Lakkuma gamanaan rabbi nuu laaffisuun, juhdiin keenya, jabeenni keenya, dadaaltiin keenya gamanaan laafti. Kun maal fide? Amma akka namuu sinqii gabaabduu takka kararratti Ihana amma sai kawai gidan kararrati buktaniituma namuu melixuun kana wanni hunduu akkasuma taate mas'alaa karumarratti nati karumarratti karaan irra gabaabaa akkamii akkamii waa baradhan jedhani karaan irra gabaabaa akka haga xiqqaa tokkoon dubbadhee heger nama dura taa'ee waliin dubbachuu danda'u tokko kami amma inni guddoo nama yaachisa. Kanaafuu ilmiin gugurdoon dur zamana dheeraa uummanni waggaa 30 waggaa 40 irra taa'ee baratu sun hunduu haftee irraanfatamte. Karuma gabaabaa tokko garuu nama hin geessisu karaan gabaabaan. Yahanni see ka'ee kun garuu nama hin geessu. Namni yeroo tokkollee taatu gad dhaabatee dhihana gad dhaabatee dhaabatee nyaatuu qaba. Kun maal godhe duuba ikwaanii akka namni ilmii guddittii duraan taa'anii baratan kana namni hifatee hamilee saniituu dhabee karuma laafaa tokkoon namni waa barbaadu. Ta karaa laafa'aan argate kun wama laaftuu takka qaba wama laaftuu himuu danda'a qofa. Ilmii guddoo argachuu hin danda'u. Nama zamana kanaa akka taa'ee kitaaba barreessu gartu xiqqaa hin jiru. Maaliif wanni ittiin nama hin geessu? Take away hedduu fusoo gaddatti hin qabsiisee hamsaa ta'ee dhaabamti. Kuma sa'a lama sadii sana qabanuuf sarboo qabda shiyyuu. Dubbiin akkas taate. Maal gattama? Waggaa 10 waggaa 20 ilmi meeqa dhaqan bu'aan qabdamu. Nama waggaa 10 ilmi caqasu jiru kana mee yoo abboo shayni du'e koottoo jedhaniin namni sochoosuu danda'u gadi qaba. Garanii waa badan namni namuma ilmiin isima maaltu bade? Badii jira. Badiin kun maal? Badiin kun ilmii tana akkaataa duraan namni wahiin baratu tokkoon baratu hin jiru. Akka fakkii gabaabaatti mana barumsaa iskuula kana fudhadha. Namni tokkolleen iskuula keessatti irra cehee hin dabu. Namuu fakkeenyaaf waan kutaa 6 7 baratan ji'a 2 3 na kennaa jedhee namuu walitti qabatee saniin hin deemu akka sun hojii san geessifne akka sun ilmi hin taane namuu hin beeka. Yoo waan silaa namni ijoollee waggaa 12 barattu guyyaa 12 baradha jedha ji'a 1 baradha jedha. Osoo haga feetellee itti fakkaatte bara haga tokko haasa'uu danda'u ni malti. Waan ijoollee waggaa 11 12 teessee baratte san innis hunda maqaa irraa baratee haga tokko irraa babbaratee dhaabatee uummata duras haasa'uu hin danda'a. Maqaa waan sanii baratee maqaa achi keessatti dhimma itti babahu san babbaratee haasa'uu ni danda'a. Garuu ilmi miti inni illee beeka akka ilmi hin jiru. Ilmi miti. Wanni hunduu akka takka jedhanii gad dhaabanii lama jedhanii gad dhaabanii sadi jedhanii irra kaayanii akkasii yoo oofan ilmii taati. Wanni rakkoon gugurdoon ilmii zamana kanaa kana barakaa dhoowwe namni wama caqasaa ammoo bu'aan hin jiru. Maal rakkoon kararra deemu jiru karaa malee deemu jiru. Akkam taanaree silaa waggaa 10 waa caqasuu jirra waggaa 20 geenne eeganaa dugda duubatti hin dandeenye deebi'u akkanuma itti fufne jennamoo dugda duuba deebinee itti sirreessina. Dugda duuba itti sirreessina. Namni tokko ammas yoo London deeme odoo karaan M1 kun deemu jiruu beeku yoo kana dhiisee M6 fudhatee gama isaan deeme eega soba fagaatee gara sa'a 3 4 deeme yoo is beeke akka gara malee deemaa jiru dubbiin filmaata tokkollee akka biraan qabdu duuba deebi'u malee yoo egaa silaa deeme sa'aatii 2 eega bilaasha badee deebi'uu hin danda'u fuuldura si fedhe sabbeeka kasa gara deemu sabbeeka badee jechuudha deemumatti akkas wanni hunduu akkaataan namni duraan waa itti barataa jiru kun taati gara nama geessiti wanni jechuudha. Gara nu geessaa jirti. Yoo gara nu geessite taati. Yoo gara nu geessin hoore akka nama karaa badee gara biraa deemu jiru highway biraa qabatee deemu jiru kan dugda duuba deebi'uu qabna. Bakka irraa bade karaan bade sirraa sirreeffatuu qabna achi deebine karaan sirraa sirraa'uu qabna. Wanni guddoon akka yaadatti jirti. Zamana kana keessatti badii tahee ilmi baratuu nama dhoowwe tokko afaan Arabiiti. Afaan Arabaa kana Ilmiin sun isaan barreeffamte, Qur'aanni afaan kanaan bu'ee, hadiisni afaan kanaan dubbatame. Afaan kun yoo keessummaa sitti tahan, ati ilmi si keessummaa beeki. Haga siif afaan kun keessummooma keessaa baatanii fira taatanis, siif ilmi walitti fira ta'uu hin dandeessan. Shakkii tokko malee. Yeroo hunda namuma laga bu'ee too'ee si obaasu eegda, ati to'achuu hin dandeessu. Nama ulee qabee siin deemu eegda, itti deemuu hin dandeessu. Nama konkolaataa si oofu barbaadda, oofachuu hin dandeessu. Garam geessa dhe. Afaan Arabaa kana osoo ibaadaa kitaabaa irra kaayuun afaan Arabaan baratan. Afaan Arabaa gaduma taa'anii namni baratu. Afaan Arabaa gad taa'anii baratanii, naxwii gad taa'anii baratanii, sarfii gad taa'anii baratanii, balaagaa gad taa'anii baratanii, ilmii sadeen kana yoo qajeela barate, afaanii wajjiin qajeela barate, waan haga tokko harka deeffate. Mee fakkii gabaabduu ikhwaanii. Mee waan tokko fakkeenyaaf, mee waa'ee kompiitaraa kana fakkeenyaaf baratuu murteeffatte afaan Ingiliziiti. Afaan Ingilizii kanaan dandeessu. Dictionary fudhattee jecha tokko tokko hiikaa ooltee barattamoo? Deemtee dura afaan waggaa tokko afaanii cabtee afaan barattee ganaaf deemtee baratta. Kam turraati? Afaan barattee deemuu si wayi. Dubbii miti yookaan hin. Yoo ammoo dictionary fudhattee jecha tokko tokko hiikadheetuma jedhe jette, sun nama ibaaraa kitaabaa eegu. Dubbiin akkasuma gabaabinatti. Namni kitaaba afaan kennan naa hiikan kana jala taa'eetuma jecha tokko tokko irra barreeffadha jedhe. Nama dictionary fudhateetuma ilmii guddoo barachuuf yuunivarsiitii seenuu barbaadu kana dictionary maal oofadha jedhe sana. Garuu isin geessi. Isman dadhabdee hasa. Hamila si dhoowwiti. Bu'aa tokko hin qabdu. Wallah bu'aa tokko hin qabdu. Yoo ammoo silaatti kennite, wagguma tokko afaan kana firaa dabarsite, fuula itti deebi'uu dandeessa. Afaanin booda wanni biraa ka jira. Ilmi olamaa'in islaamaa hunduu waan irratti walii galan, ilmi fiqii baratuun dirqama jedhan. Akkam faana sammuun ilma namaa tokko ijaaramtu jedhan, yoo asaasa ilmii fiqii jalarraa jala qabee sammuu isii irratti ijaaree ijaaree ijaaree, waan isaan jedhan hunda fudhatu osoo hin ta'in, bakka sirrii hin ta'in sirreessa'a, akkaataa isaan hukmii ijaaraniin kana jaba kana ijaaree, akka dubbiin harkaan diigamne, eegasi hadiisa rasuulaatii fi tafsiira qur'aanaa irratti dabalatee aalima ta'a namtichi. Sun amma zamana sanatti lagasamte iyyuu. Ilmi fiqii baradhu jechuun nama gabrumatti deebi namaan jedhee tokko. Taate maaliif akkas taate? Isitti jabdu. Uummanni keessa wayii barate waan laaftuu karaarraa fudhatuu barbaada. Isiin ammoo waan laaftuu saniin kan dhugaa nama dhibaatee ilmi jabduu, waan jabduu kana uummanni yeroo hin qabu. Isiin ilmi yeroo barbaachisti, ilmi inni karaarratti qo'achuu danda'u miti. Ilmi inni karaarratti qo'achuu danda'u miti. Yeroo nama barbaachisti. Biyya keessa illee tolli isii laaftee takkitti matanaaf dubbiin guddoon takka. Isii matana jabaataa nama dhibdi. Yoo sun dogoggora aqiidaa fi ilmi fiqii waliin tuqu, olamaa'in aqiidaa barreesse hundaan isaanitu fuqahaa. Hundi isaanis a'immaan arba'aan hundi isaanitu olamaa'ii aqiidaa. Imaam Ibn Taymiyaan olamaa'ii aqiidaa, gama isaanii faqiih, faqiih Hanbaliiti, madhaba Hanbalii. Hundi isaanii akkas. Ibnu Qayyim gamanaan aqiidaan aalim, gama isaaniin ammoo faqiih Hanbalii. Hundi isaanii akkas. Waliin tuqxu aqiidaa fi miti dubbiin dubbii isin jabaataa, saniif namni irraa baqata. Ammoo isin jabaatee dhiise namni isin jechuun dubbii isaa keenee sun waan ati waan barreesse isaan yoo faarfiste beektaa abboo fanni sun jabaatee irra dabree jedhe dubbii miti. Bara zamana tu dhiisee zamana irra zamana zamana maqaa balleessanii sun irra dabran malee amma intaas waan barbaannu amma keessuma sana keessatti insha Allah ilmii fiqii kan baratuu barbaanna yoo Rabbi jedhe. Ilmii fiqii mee akkam jirti? Bu'aan isii maalii? Eega keessa seenan argan. Har'a mata duree ilmii fiqii baranna yoo Rabbi jedhe. Ilmii fiqii ikhwaanii, ilmii fadlii isiitii fi kabajaan isii Rabbi biratti haalan guddaati. Fiqii jechuun fahmi amantiin namaa gani. Fiqiin fahmi amantiin kun dhuga'aan, hadiisni kun, aayaanni kun, Dhugaan sii galuun faqiih jedhama. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam yeroo Abdullahi ibn Mas'uudii du'aayii godhu maal jedheen? Allahumma faqqihhu fi ddiin wa'allimhu ta'wiil jedhe. Yaa Rabbi fiqii barsiisi. Allahumma faqqihhu fi ddiin, yaa Rabbi amantii keessatti faqiiha godhi jedhe. Faqiih jechuun amantii sana garsiisi jechuudha. Amantiin tun haa galtuuf jechuudha. Ilmiin fiqii tun ikwaani duuba akka ilmitti zamanuma rasuuli rabbii alayhi salaatu wassalaam jiru san rasuuli rabbii eegale. Akkam eegale? Ayatuma qur'aanaa kana hiikaa isii nuu himan. Fiqii jechuun sana. Ayatu qur'aanaa maal irraa fahamtee namaa himuun ayani kanaaf kana kana nu garsiise jechuun fiqiin baanan sana. Ayani qur'aanaa maal irraa fayyadan jechuun fiqiin baanan sana. Eegasi rasuulan booda Abu Bakr Siddiq fiqiin beekan, hadiisa hagami ayata hagami irraa fudhatu hukmii hedduu. Umar akkasiin beekan, Zayd ibn Saabit akkasiin beekan, Abdullah ibn Abbas akkasiin beekan, Abdullah ibn Mas'ud egaa muftii sahaabaa ka jedhamu akkasiin beekan, Abu Muusa al-Ash'ari hedduu sahaabattu fiqiin beekan zamana kan keessatti. Fiqii jechuun ayatu kana tokkicha kanarraa waa hedduu kanallee irraa fayyadan, kanallee irraa fayyadan, kanallee irraa hukmii hedduu keessaa baafatu irraa fayyadatu. Eegasii duuba eega sahaaban dabaranii namoota harka sahaabarratti leenji'e ka taabi'iyoota jedhamu keessaa namni torba guguddaan gabbaa'e. Torbaan kun al-fuqahaa'u sab'aa jedhama. Fuqahaa'a torbaan jedhama maqaan isaanii. Fuqahaa'a torba yoo jedhan nama torba zamana tokko hundi isaaniitu taabi'a warra sahaabaa dhaqqabe. Warreen sun hunduu warra Madiinaa qamallee. Warri sun isaanirraa ka irri guddaa Sa'iid ibn Musayyib, lammaffaa Urwa ibn Zubayr, sadaffaa Suleymaan ibn Yasaar, afraffaa Ubaydillah ibn Abdillah ibn Utba ibn Mas'ud, shanaffaa Khaarija ibn Zayd, jahaffaa Alqaasim ibn Muhammad, torbaffaa Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Awf, Salim ibn Abdullah illee jedhama. Jara torbaan kana. Zamana san keessatti yoo jarri torbaan kun hukmii takkarratti walii galan namuu hukmii san eegasii sakattaa godhee laala fudhatu malee. Yoo torbaan isaanii jechi tokkorra walii galan jechi sun haasonni biraan hafu. Maqaa isaanii torbaan kana walitti qabee ulamaan maal jedhan? إذا قيل من في العلم 7 أبحر روايتهم عن العلم ليست بخارجة فقل هم عبيد الله عروة قاسم سعيد أبو بكر سليمان خارجة. بحر وجردان تربان علمي كيست بحرة إن يوجدني سقافة مكان إساني كنو ستهين. فقل هم عبيد الله عروة قاسم سعيد أبو بكر سليمان خارجة. قربان كان جيت. إيجاسي هرك قربان كان الرك عالم في علماء باين بركني إني فولني عالم في فجعتان قربان كان الرك إسان صحاب الرك والروتا قال زمان إساني الرك آل الرك بغردان تقوك حسن البصري إيفا أك إمام الشعبي إيفا عامر بن شرحبيل الشعبي أك أوزاعي فا أك ليس إن شعبي كمصري ليس المصري فا علماء الجدود ذات من إساني الرك ورثني اللي ورى بلاد دوبل في الرك والروت ورى كان الرك آله جرى أفران مذهب أما قلت أبوت مذهبا جدمتو أفران كانت كيف جرى تكوفة أبو حنيفة إيجاسي إمام مالك إيجاسي إمام شافعي إيجاسي إمام أحمد. جرسون جرسان الرا علمي برسان جرسان الرا علمي برسان إسان الرا كهنغفا أبو حنيفة. أبو حنيفة برا إبا تقوفي شنتمازي في عراقي التي أصلين إسام مغربية أفغانستان كناد فور ثاني عراقي دلته عراقي قدته عراق مد إني بسيسه Majlisi isaatiif mashiin isaa kun guddatee madhaba kana ikhwaani yoo madhaba isaa dhageessan namni madhaba kana akka dhaaba siyaasaa akkatti hin uumamne kun sheekuma majlisa taa'ee nama barsiisuttu ilmiin isaa kun guddattee darasaa isaatiif barattoonni isaa kun heddummaattee ilmii sanarraa baratan ilmii inni irraa barate kan irraa baratan kana fatwaan hedduun dhufa zamana dheeraa kana keessa waan inni gaafatamee deebii inni kenne sun barreeffama deebii isaa kanatti hojjeta warri isarraa waa baratu kun yaada kanattu akka mazhaba gad dhaabata malee wanni kotta mazhaba baafannaa inni irra walii galanii mallatteessanii eega sheeginu jedhamoo isaan booda garasaan isaa kun akkasuma karaa isaa kanatti fufa sun imaam Abu Haniifa mazhabni isaa mazhabu ahli ra'yi jedhama qiyaasa irra heddummeesse nafsi irra sababaanis qur'aana malee hadiisni hedduun zamana isaa kan biyyi inni jiru ta Iraaqii fi Iiraan tana shi'aan waan itti heddummaatteef hadiisni baay'een shakkii seense shakkii hadiisa baay'ee shakkii addaan baasuu hin dandeenye hadiisa baay'ee ofirraa dhiise ayata qur'aanaatiif qiyaasaa fi mala ayata qur'aana akka fuudhu taqriiban kanitti irra guddaa harka sanarra kaa'e. Osoma inni jiru mazhabni biraa tokko ammallee shayni biraa guddaan tokko bahe sun Imaam Maalik biyyi isaa Madiina imaamu daaril hijiraa jedhama. Inni hadiisatti cinaa galee karaa hadiisaa kana qabate Imaam Maalik imaamu daaril hijiraa. Daara hijiraan ganda hijiraa rasuulli itti bahe kana imaamni isa jechuudha. Daarul hijiraa jechuun ganda rasuulli itti hijiraa bahee Madiinaan imaama biyyi sanii jechuudha. Imaama biyyi sanii. Imaam Maalik egaa ikhwaani hadiisa keessatti beekamaa tahee kitaabotii duraa barreeffame hadiisa keessatti tokko ka isaati muwaxxa'i kana kitaaba muwaxxaa jedhamu kana kitaabotii duraa barreeffame irraa tokko. Inni kun Imaam Shaafi'ii gaafatanii Imaam Maalik nama akkam jedhanii maal jedhe idaa dhukira alhadiisu famaalikun innajmu jedhe yoo hadiisni dubbatame bakkalchi hadiisa Imaam Maalik jedhe ka addaan namaa ibsu isa jedhe. Madhabni isaa madhaba bareedaa jabaa hadiisatti cinaa galu gadhaabe garuu madhaba isaa kana wanni harkaa laaffise waa haga tokko harkaa laaffise tokko saddu zaraa'i waan jedhamu waan nafsiin hin jirre akkana lafaa ka'anii haraama jedhan sababaa sun dhufuu waan maltuuf yookaan in gaya sababaa waan sun ta'uu dandeettu saddu zaraa'i jedhanii kana guddootti dhimma baha madhaba isaa keessatti kana harkaa laaffise madhaba wanni tokko amsaahil musfalaa jedhama wanni biraatis madhaba harkaa laaffise amalu ahli madiinaa jedhama isaan warri madiinaa yoo waan tokko hojjete akka amantiitti ilaalan warri madiinaa qubatu yoo waan tokko hojjete akka tokkotti salaata fakkeenyaaf achi sun amantiitti dabalata amantiitti dabalata amantiitti dabalamuu qabdi warri madiinaa hojii isaanii maasuumii warri madiinaati uummata kaan irraa tokko hadii qogaa sunnaa rasuula uummata irra quba qabaatanii malee garuu hojiin isaanii amantii taatee namarra kaayamuu hin qabdu kan uummata irra kaaye inni kanarraa akka egaa dogoggora tokko tokko aalama islaamaa kaanii wal khilaafe mazhaba isaa keessa jira akka sareen xaahira guutumatti jechuu fakkeenyaaf akka bineensa akka leencaa kanaaf kana kana nyaachuu hin danda'an jechuu waan kana tokko tokko keessa jira. Ammoo mazhaba duraa kaanii wal bira qabanii ilaalan ka isaatti hadiisan irra guddoo walitti talaawa. Ka duraa sun ra'yii fi aqlii ilma namaatti achi dhiyaata malaan of waan hedduu mazhabni Hanafii. Mazhabni sadaffaa akkatti aanu gaa Shaafi'i maqaan isaa Muhammad Idris Shaafi'i jedhama. Inni seenaa isaa silaa dubbatuu jiraannaa insha Allah. Imaam Maalik illee irraa baratee ganda Hanafii sanillee dhaqee Bagdaad illee irraa barate. Makkaa baratee Yaman dhaqee baratee hundarra deemee haga Masritti. Abu Hanifaan dhaqqabne gaaf inni dhalatu Abu Hanifaan du'e. Waan jedhamu wulida imaamun wa maata imaamun jedhama. Inni dhalatuuf du'uun tokko kun waliin dhaqqabne jarri. Yoo Abu Hanifaan du'u Shaafi'iin dhalate. Bara 150 kun du'e kun dhalate. Waliin dhaqqabne jechuudha. Garuu eenyu dhaqqabne darasaa isaa gurguddoo dhaqqabe. Muhammad ibn Hasan al-Shaybaani, Darsicha guddaa yeroo sanis mazhaba Hanafi harkaa qabu dhaqqabe. Ammoo Abu Yusuf dhaqqabe qaadii egaa yeroo sanitti qaadii Islaama qaadii al-Qudaat jechuun waziira seeraa jechuudha akka ministeera seeraa waziira qaanuunaa kan waan seeraa kan hundaa harkaa qabu isa aalama Islaamaa hunda mazhaballee harkaa qabu isa mazhaba facaasallee guddoo isa jara sana lachuu dhaqqabee jara sana lamaan irraa barate achi dhaqee waan kana hundaa waan walitti qabeef kanallee irraa fayyadate kaanillee irraa fayyadate walitti qabee warra hadiisallee yeroo san adda cite muhaddisoota dheedhee adda jiran kanallee irraa baratee hundaa walitti qabatee mazhaba tokko keessaa gabbaase. Saniif inni sadeenu lamaanirra gaarii jedhama. Lamaanirra gaarii jedhama. Akkaataan inni itti kaayellee lamaanirra qaa'idaan irra qulqullu jedhama. Wanni kun karoora akka waa kaayantu jira. Akkaataan waa kaayamu kana fakkeenya mazhaba tokko akkaataa inni itti waa qiyaasu yoo baratte eegasii sihii hatta waan inni jedhan beekne irra qiyaafachuu hin dandeessa jechuudhaanis. Akkaataa inni itti kaaye kana qiyaasa malee bareedu. Kanaafuu sheekni keenya Abu Ishaaq al-Huwayni hin jirani gaafadhee Sheekh Albaanii Sheekh Albaanii gaafadhee ijoollee xixiqqoo takka namni amma dardaraa kawaa baratu jiru mazhaba kam qabatee kamirratti ilmi duraa eegalu isaa wayyanaan jedhee gaafadhe. Yoo mazhabni tokko illee akkana qilleensarra eegaluu hin danda'u beekaa. Dura tokkorra eegalanii eegasuun ijaaramee eegasi sunnaa fi qur'aana gubbaanti ijaaranii sunnatti deebi'a namni malee lafaa ka'ee namni ol ka'uu hin danda'u tokkolleen koola malee hin barreessan. Gaafadhee waan naan jedhe jedhe. Eenyu ka gaafatu Abu Ishaaq Suwayini. Ka gaafatamu eenyu Sheekh Albaani rahimahullah Sheekh Albaani beekan egaa. Sheekh Albaani waan naan jedhe jedhe mazhaba Shaafi'ii ijoolleen akka barattee qaa'idaa duraa kana karoora duraa kana akka achirra fiddeetii gadhaabattu. Haa godhani naan jedhe. Mazhabni irra qaa'idaa bareedduu qabu. Ka irra seeran ijaaranii akka bareedaa jiru isa naan jedhe. Inni beekammoo warri isaanii Hanafi. Albaanii bifa isheen beeksanii bile. Inni abbaan isaa Sheekh Hanafi guddaa Sheekh Albaanii. Duuba mazhaba Shaafi'ii mazhaba bifa saniin ijaarame ammallee rabbiin waan isaan qarqaare namoota muhaddisoota fuqahaan kun bakka lama addaan baha. Fuqahaa'ul muhaddisiina fuqahaa'ul fuqahaa jedhama. Fuqahaa ilmi hadiisaa kan akka gaarii hin beekne fuqahaa yoo gama isaan deebi'anillee muhaddisoota ilmi hadiisa akka gaarii beeku hadiisa saxaahuuf da'afuu danda'u ta gara kaanillee faqiiha. Aalimni nama hundarra gaarii jedhama. Ilmi hadiisa akka gaarii walii qabatee gama isaanillee fiqillee beeku asaasa mas'alaa kaayuu danda'u hadiisa rasuulillee qajeela beeku. Kana lamaan walitti dabalaan aalima dhugaa ta'a namni. Namoota akkanaa kan hedduu argate mazhabni Shaafi'ii kun. Imaam Bayhaqii egaa. Imaam Bayhaqii akka Imaam Al-Khaxiib Al-Baghdaadi Khaxiib Al-Baghdaadi egaa ta'a qaa'idaa usuulaa kan akka gaariitti ijaan gadhaa isa qaa'idaa mustalah hadiisa namni gadhaa isa. Imaam Al-Baghawi Ibn Asaakir Ibn Salah Baghdaadi Khaxiib Al-Baghdaadi in booda ilmi mustalah hadiisaa bakki isiin itti dhumte jedhan Ibn Salaahi kana. Ciraaqii inni kurdi. Usuul mustalah hadiis. Mustalah hadiis. Ilmi mustalah hadiisaa kitaaba isaa al-muqaddima kan jedhamu kana achi keessa wali qabama. Namni isa booda mustalaha katabe hunduu isumarraa fudhateedha. Namni kun muhaddisa. Muhaddisa guddaa. Gama isaanii faqiha Shaafi'ii kurdi. Imaam Ibn Salah. Akkasuma gaa Zahabiin beekama gaa Zahabiin waa'ee rijaalaa keessatti barreessee addaan baasuu hundaa isa. Subkiin akkas Ibn Kasiir egaa ka'amu kun tafsiira abbaa tafsiiraa kun akkas Xaafid al-Iraaqiin akkas abbaa alfi'aa kana alfi'aa guddistii amma mustalah hadiisa waa'ee sanii hadiisa rasuulaa keessatti katabamtu mustalah keessatti katabamtu abbaan Shaafi'i Ibn Hajar amma gaa kompiitara hadiisaa jedhamu sun ka abbaa Fathul Ibn Hajar al-Asqalaanii kun Shaafi'i Imaam Suyuuxii fanni hunda keessatti inni katabe fanni hunda keessatti katabe jedhanii Imaam Suyuuxiin kun Shaafi'i amma namni waan kana quban qabne yoo namni tokko fakkeenyaaf Shaafi'ii isin jedha akka nama gosummaa dubbatu kan nama fakkaate dubbiin akkasii hin fakkaatin wanni gosa talaa talaa haasa'uu miti dubbiin dubbii dubbii ilmiiti akkaataa itti waa ijaaran keessatti warra walii gale akka tokko walii ijaare malee waan gosti takka gostaan barbaachee gostaan barbaachee namni akka ABC ilaalu takkaa miti dubbiin dhiirti kun dhiira muhaddisoota gugurdaa hundi isaanii warra dubbatu jiru kun hin beekani egaa Ibn Hajar al-Asqalaani hin beeka حافظ العراقي بيت المال فيها تا الفيها ثاني رجل دبدني الفيها حديث مصطلح حديث ولي قبل إشي وروني أما مكاسة نقول كندو ورجل جدا كشيسا كانت تدوب إخواني مذهبك كان أرك حالي كاري أرك جركم مرتو قدر رافضتي كتابك تبدي قدر رافضتي قل قلتي قدر رافضتي وكاسي كنافوغا guddoo mazhabni qulqullaa'ee sanin booda mazhaba hanbalii jedhamu ka dura hanafi ka ta'anu maliki ka ta'anu ummanni immoo hanafiyyaa jedhama ka dura ka ta'anu malikiyyaa jedhama ka ta'anu shafi'iyyaa jedhama namni karaa san qabate ka ta'anu immoo hanaabilaa jedhama Ahmad bin Hanbal inni muhaddisa sheeka hadiisaati nama beekama ilmi hadiisaatiin beekame gaala 12 ka kitaabni sifa'aa qabu fe'ee isa deemuun hundaa mataa keessaa qaban mangaalli 12 baasee deemuun kitaaba muhaddisa guddaa jechuudha inni muhaddisa guddaa isa ka warra hadiisatti itti gaafatamaa Bagdaad cinaa tokko harkaa qabu warri hanafiyyaa ahlu ra'yiin kulleen cinaa kan Bagdaad harkaa qaba jidduu isaanii diinumaa guddaa jira walisalaamu gadi kana shaafi'iin dhufe shaafi'iin dhufnaan jara isaanillee dhaqee irraa baratee isaanillee dhaqee baratee hunda argee walitti qaacidaa baase waan ka jara sana lamaa walitti fiduu dandeessu guyyaa san taa'ee takka jedhee fanni duraan hin jirre taa'e fannin sun usuulul fiqh jedhamti namni tokko fanni tokko baratee keessatti waa barreessuun ilmi kennaaf amma fanni amma kitaaba keessatti ammoo jarraa jedhamu fanni nu barreesse jaabiriin sunii fi namni aljabraa amma dubbisaa jiru kun haga tokko galteeti wanni sun yoo akka tokko hin galle nama hundana namni waan kana beeku nama waan kana lafaa kaasee oduu wanni sun hin jirre taa'e hunda ol jira jechuun waan san keessatti baaba san keessatti Imaam Shaafi'iin akkas godhu waan ummata kana waliin araarsuu danda'a takka taa'e ka duraan hin jirre rahimahullah dhufee fanni usuulul fiqhii jedhamtu kaase fanni san keessatti namni hunduu galteef akka wanni irratti wal dhaban guddoon duraanuu hin jirre akka namni dogoggorumaan wal dhabe galteefi jara lamaa walitti hide majlisa fi keessatti kulleen irraa baratuuf itti dhufe sunis irraa baratuuf itti dhufe achi keessa jara lamaa walii galte eegasii gaa imaam Ahmadii fi warri muhaddisoota sun hunduu isa jala dacha'ee ilmi irraa barate sheeka imaam Ahmadiin akka imaam Maalik sheeka imaam Shaafi'ii Shaafi'iilleen Ahmadii sheeka sheeka isaatti qiyaasa malee jaalata halkan guyyaa qiyaasa malee du'aa godhaaf jedhe yeroo hundayyuu inni irraanfatu jedhama. Warri kun warra diina addaan gara gara gosa gosaan jiruu miti saahiba hunduu jechuun warra walirraa waa barate warra kun kaan irraa baratee kun kaan halkan guyyaa taa'ee du'aa godhu wanni tokko tokko irra wal qaban immoo haala jiraattu. Mazhabni jara lamaanillee taqriiban dhibbarraa harki guddaa tokko jedhan jara lamaan Shaafi'ii fi Hanbalii wanni guddoo addaan itti dhabdu hin jirtu jara lamaan. Barumsa keenya ka sadaffaa asirratti dhaabanne dhaga barumsa keenya ka afuraffaa keessa wal geennu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.